Maqaan koo Tsiyoon Addabaabaayeen jedhama. Iddoon dhaloota kootii Bahar Daar naannoo Dabra Taaborittan dhaladhee guddadhe. Yeroo ammaa kana Yuunivarsiitii Bahar Daar keessatti barsiistuu saayinsii fayyaa ta'een hojjechaa jira. Bara 2007 Aksum Yuunivarsiitii madaaliyaa warqee badhaafameen ture. Ani barattuu baay'ee cimtuudha. Maatiin koo iddoo guddaatti na eegu. Namoonni ana beekan hundumti isaanii lafa guddaatti na eegu turan. Haa ta'uyyuu malee bara 2008 irratti wanta guddaa tokkotu na mudate. Innis hiriyaa gaa'ilaa tokkoon qabadhe. Hiriyaa gaa'ilaa koo kana wajjiniin gaa'ila dhaabachuu waan barbaaduuf maatii kootti nan hime. Maatiin koo garuu amma yeroo kanatti gaa'ila dhaabachuu waan hin barbaanneef na didani. Gaafa maatiin koo gaa'ila hin dhaabattu yeroo ammaa kanatti jedhan isaan na didan, anis aarii keessa nan gale. Maatii kootiif abboomamuu nan dide. Sababa maatii kootiif abboomamuu dideen wantan qabu hundumaa nan dhabe. Abbaan koo dhiira. Haa ta'uyyuu malee akka dubartitti hirqifatee bo'e. Abbaan koo akka itti bo'e otoo argitanii baay'ee nama dinqa. Imimmaan abbaa kootii sun har'a gatii guddaa na kaffalchiiseera. Haati koo gatii guddaa natti kaffalte. Haati koo baay'ee natti dadhabde. Dadhabbii haadha koo, dadhabbii maatii koo hundumaa garuu lafatti dabale. Maatiin koo baay'ee natti gaddan. Lafa guddaatti waan na eeganiif. Hiriyoonni ani wajjiniin barachaa ture har'a iddoo gurguddaa jiru. Baay'een isaanii mindaa guddaa nyaatu. Baay'een isaanii hojii gurguddaa hojjechaa jiru. Ani garuu hundumaa gadi. Yeroo duraa ani hunduma dura jalqaban ture. Waaqayyo karaa hundumaa jalqaba na godhe. Mana barumsa keessatti tokkoffaan ba'an ture. Madaaliyaa warqees badhaafameera. Digirii koo lammaffaarree Finfinnee irratti fudhadheera. Haa ta'uyyuu malee sababa maatii kootiif abboomamuu diduu fi sababa ariifachuurraan kan ka'e ani har'a duwwaadha. Hin ariifatinaa. Namni gaafa ariifatu takkaa dursee hin beeku. Namni ariifataan hunda duubaa booddeetti hafee zeeroorraa jalqaba. Kanaafiyyuu ariifachuun bareeda miti. Ani sababan ariifadheef, sababa maatii koo dhaga'uu dadhabeef, sababa maatii kootiif abboomamuu dideef har'a kunoo ani tokko jedhee duwwaarran jira. Duwwaarra eegaluufan jira. Yoo ariifannee duwwaatti gadi deebina. Hiriyoonni koo har'a eessa jiru? Ani garuu achuman jira. Bara 2010 eegalee aga ammaatitti waa hojjechaa hin jiru. Ani har'ayyuu bara 2010 irra nama jiruttan of ilaala. Maqaan koo inni manaa Meerii jedhama ture. Baay'een isaanii Meeriin eessa geessee, Meeriin eessa jirtii jedhanii na iyyaafatu. Ani wanti natti irratti tokkoyyuu hin jiru. Maatiin koo qabeenya baay'ee qabu. Digirii koos yeroon baradhu, barumsa koos yeroon baradhu jireenya irraa afaan qaban ture. Hojjechaan jiras wanti natti irratti tokkoyyuu hin jiru. Haa ta'uyyuu malee abdii tokko hin qabun ture. Akka nama abdii hin qabnettan of ilaala ture. Abdis nan kutadhan ture. Guyyaa tokko mana caatii keessatti otoon jimaa qamaa jiru dubartiin tokko dhuftee Gooftaa Yesuus fayyisaa lubbuu koo godhadhee akkan fudhadhuuf wangeela kana dhugaanatti baate. Sababa isheen dhuftee dhugaanatti baateef anis nan amane. Egaan Gooftaa Yesuusin fayyisaa lubbuu koo godhee fudhadheen booda waan hundumaa nanniise akka koo isa duriittis nan deebi'e. Haa ta'uyyuu malee dadhabbiin na keessaa waan hin baaneef mana Waaqayyoo keessaa ba'ee ammas gara addunyaatti nan deebi'e. Gaafan gara addunyaatti deebi'u araadaan duratti qabu hundumaa nan eegale. Gadheedhaa gara caalaa gadheetti isa duraa sanarraa indoo natti caale. Gaafa kun ta'u ani kana booda waan tokko akkan argachuu hin dandeenyettan of ilaalan ture. Haa ta'uyyuu garuu barsiistuudha. Hojii koos gadi hin dhiifne. Barsiistuu fayyaa ta'e otoo hin jiru waan baay'ee otoo hin qabu ani garuu akka nama duwwaati. Akka nama homaa hin qabnettis ofan ilaalan ture. Mucaa yeroo sana jaalladhee waa'ee isaatiif wanta hundumaa dhabe kun amma garuu fuudheera. Ilmoos dhalfateera. Ani garuu jireenyi koo duwwaadha. Obboloota koo hin ariifatinaa. Gorsa maatii keessanis hin tuffatinaa. Otoon gorsa maatii kootii dhaga'e, otoon ifannaa maatii kootii dhaga'ee jiraadhee ani har'a kana hundumayyuu hin ta'uun ture. Ariifachuu koorraan kan ka'e jaalala iddoo hin geenyeef jedhee jireenya koo nan dhabe.
maatiin koo iddoo guddaatti yoo na eeganiyyuu lafa maatiin koo na eeganitti argamuu hin dandeenye obboloota kootiif illee fakkeenya ta'uu hin dandeenye kan hunduma keessatti garuu waaqayyo akeeka narraa qaba ture. Waaqayyo waan akeeka narraa qabuuf guyyaa kana naa fideera. Ani har'a jijjiirame nama haaras ta'eera. Tokko jedhee yoo nan eegaleeyyuu har'a bakka fee ga'uu nan danda'a. Otoo gara kana hin dhufin guyyaa tokko taaksirraa bu'ee gara mana otoon adeemutti jiru mana shishaan naqa jedheen ofitti yaade. Gaafa kana yaada adeemu afuurri tokko gara sakkana diin adeemne gara mana kootti akkan galu na abboome. Anis abboomamee gara mana kootti nan galee guyyaa sadiifis mana hin baaneen ture. Kanarratti otoon taa'ee yaada jiru Maarsel televezyiiniin akka mana kootitti naaf galuu fi nan gaafadhe. Isas fidee nan guuchisiifadhe. Gaafan guuchisiifadhu Maarsel televezyiiniin malkaama waxxaatochi kana barsiisaa jira. Beeksisa isaa dabarsaa jira. Anis bilbilee nan galmaa'e. Akkuma bilbilee galmaa'eenis gara kana nan dhufe. Kunoo eegan gara kana dhufe nan jijjiirame. Barumsi lafa kanatti baradhu hundinuu jireenya koo jijjiireera. Jireenya koo haaresseera. Ani nama iddoo salphaatti hin argamnen ture. Nama namoonni baay'een lafa guddaaf na eegan ture. Har'a garuu nama gadiin ta'e. Har'a garuu akka nama waa hin qabneen ta'e. Obboloota koo maatii keessaniif abboomamaa. Haadha keessan abbaa keessan dhaga'aa. Maatii ofiitiif abboomamuun eebbadha. Maatii ofii dhaga'uunis ulfinadha. Otoon maatii koo dhaga'ee jiraadhee otoon isaaniifis abboomamee jiraadhee har'aan kan hunduma keessa hin galuun ture. Jaalala hundee hin qabneef, jaalala dhugaa hin taaneef, jaalala baduuf jedheen ani of hin dhabe, maatii koo nan dhabe. Maatiin koo sababa isaa kootiin mana keessatti nagaa dhabanii armeen koo abbaan koo gatii guddaa natti baasaniiru. Keessattuu armeen koo gatii guddaa natti baafteerti. Armee baay'ee si gaddisiiseera. Baay'ee si qaanesseera. Baay'ee si yeellaasiseera. Armee koo dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi. Kana booda lafa sanatti hin deebi'u. PhD koos ittan fufa nan baradha. Armee otoon si dhaga'ee jiraadhee kan hundumarra hin ga'u. Sababa kootiif jettee waan baay'ee taateerta. Sababa kootiif jettee mana keessatti nagaa dhabdanii jirtu. Kana booda garuu lafa sanatti hin deebi'u. Abbaa koo, haadha koo, obboloota kootiif illee fakkeenya ta'e waan hin argamneef adaraa dhiifama naaf godha. Adaraa dhiifama naaf godha. Adaraa dhiifama naaf godha. Yeroon kana ta'u amma namoonni hundinuu akka ilaalan nan beeka. Barattoonni koos barsiisonni wajjin hojjedhus akka isaan viidiyoo kana argan nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee waan fees haa ta'u yaa arganis akka irraa barattaniifi. Kabajamuuf jaallatamu hordoftoota keenya seenaan guyyaa irraa isa kana fakkaata. Otoo waan guddaa of harkaa qabnu seexanni yeroo baay'ee akka waa of harkaa hin qabnetti nutti lakkaa'a. Maatii ofii haadha ofii abbaa ofii dhaga'uu dhabuunis harka diinatti dabarsee nama kenna. Sagaleen Waaqayyoo abboomii kurnaan keessaa inni tokko haadha keef abbaa keef ulfina kenni kan jedhudha. Kanaaf gorsa maatii keessanii dhaga'a. Maatii keenyaaf otoo abboomamnee tokkoon keenya irraa eessa akka jiru mee ilaala. Obboloonni maatiin keessan isiniif waan baay'ee godhanii isin garuu maatii keessan tuffattan, maatii keessan abboomamuu diddan, gatii guddaa baasaa kan jirtan deebi'aa yaada maatii keessanii dhaga'a. Maatiin keenya otoo hin baratiin, otoo hin beekin waan baay'ee nu barsiisu. Barumsa nuti baranne caalaa maatiin keenya umuriidhaan wantoota baay'ee waan barataniif isaan waan baay'ee beeku. Maatii ofii dhaga'uun karaa ofii qajeelfachuudha. Shaaloom.